obboleessa koo tokkicha abbaa kootii dugda tokko baane handhuura haadhoo koon obboleessa taane. Gadameessi haadhoo koo anaaf siif ragaadha, hunda hubataa koo obboleessa koodha. Harmi harmee kootii harmi dachaa lamaa, walitti mufannus jaarsummaa waamama. Ceephoo kan koonfeetu rukuttaa alagaa, anaaf obsan qabdu lubbuu laachuu dhaqa. Jiruu koof hiraartaa bakka abbaa koo buutee, harka narra qabda ormi maal na goote. Silaa osoon jirree obboleessi kootuu, miila natti haqatu warrumti ollaatu. Riqicha naaf taatee harraan na geesseetta, umurii naaf dheeradhu hundaa dandeesseetta. Imaanaa harmee koo kan abbaa kan kootii, situ naaf baadhate obboleessa kooti. Faayidaadhaaf jecha takkaanan jijjiirtu, gola da'oo kootii eenyuttuu singitu. Bakkan dhaqe hundaa siinan kabajamaa, hidda koo dhiiga koo an siinan waamama.